Hammeenya tokko garaa siin qabu siin jaaladha ansin sobuu. Shakkitee si dhorke ana amanuu malee bareeddu ansin ganuu. Shakkiin baay'attee ni uumti jibbaa jaalala balleessuu irratti gooti dhiibbaa lameen wal jaalate addaan fageessu shakkeedha kan summii mi'eessu. Shayxaanni shakkii sitti urgeessaa dhibeedha fayyaa sitti fakkeessaa shakkiitu dhorke turuu jaalala kanaaf jaartii wal lola. Jaalatamaan gaafas boonaati galaa jaalattuun booda qalbii okkolaa shakkiin jalqaba fakkaattus tola ibidda shiddee qabsiifti balaa facaatii fiddi gama galgalaa ifaa jaalalaa gooti golgolaa ifaa jaalalaa gooti golgolaa. Utubaa bultii shakkiitu cabsee akkam mul'annes dho'isee liqimsee jaarsaa fi jaartii jaalalleen lameen shakkii lagadhaa isin yaa ijoollee. Utubaa bultitti tarriirma taatu shakkiidha obbolaa isinii galtu. Faayidaan qabdu eega miidhaadhaa shakkiin tumbaddu irraa fagaadhaa kan wal jaalates bultii dhiyaadhaa lameen wal fuudhes walamanfadhaa. Walamanuun beekaa jaalala cobsaa bultii bareedduu jiraattan obsaan.